Jaannata keessa farshoo jiraa jaa. Ta shiishaa sana dhageenye. Shiishaa bar tuffaadha. Tuffaan nuti hin tolfanna kaa jette. Tuffaan ni jiraame. Tuffaan hin jira. Tuffaan dalagaa shiishaan. Achitti nu allaan nu dalaga tuffaa. Tuffaa ummaan jira nan tuffaa irraa tolchina shiishaa. Akka ibiddas ni bitanna artiistii irraa bitanna. Ibidda eenyu irraa ergifan? Artiistii Warra alaamaati irraa. Abbuy Zallagaa achi keessa jira Abbuy Zallagaa irraa fudhanna. Asliin na jeese xiyyaara na fudhataa jira kotti jee. Qixaaxa qixaaxan dabbalaga. Qixaaxa. No, qixaaxa walii galle bar. Rakkoon qabu birrii biyyeen hojjisiisa aslii keessa hojjisiisaa biyyarraa. Eh? Birriin hojjisiisadha. Inni hojjisiisa jennee bara asirratti barreeffata siin jedhe. Dhiqqisaata. Dhiqqisaati isa dhugaa sammu. Ee ka dhugaa. Hayyee bakka hin godha. Jaarsi keellee hawaasa si aggalabbatu maqaa kiyya asirraa haa dubbisu. Gaafa yeroon. Asli jettaate hawaasa inni si sochoosu. Akka nama as gubbaatti Yesuus katabatee as gubbaa akkana jechaa tokko moo? Egaa akka meesii faatti inni asirratti yoo godhatan maqaa kiyya barreeffata. Hayyee bakka asiif hin barreeffadha guyyaa birootti chaafu. Jazaa si haa qabalu. Adabami kaa. Amma maqaa niqqisaatii godhatte hin jenne? Yoom godhatte? Hayyee maaliif sii godhadha qixaaxa kan kennaa? Asli barreeffata asirratti. Qixaaxa kan kennaa. Egaa niqqisaatii godhadhaa malee amma niqqisaatii godhadhaa haa deemee. Hin kakattaa. Laa deemi qalamii gurraacha hin qabdu kuula. Hin qabu dhugaa rabbi. Maaliif meekaappii dibatta? Amma egaa hin fayyadamu wallahi. Yalla profaayilii nagaa Facebook fi TikTokii silkii kaani. Dhiisi niqqisaan ni haraama. Taate miti kaadhu amma kaadhu osoo haraam. Duuba akkamitti kaadhas gubbaadha obboleessa Silkii kaaniin Boodan kaadha. amma. An tokko hin fayyadamu adda tokko asuma keessa jiru. Ee isaan kaadhu silkii sani kaayi kaayi dhaqi. Ibda sigir warabbu kadullaa jedhan. Shafaqaan qabu bara silkii. Hidhadhu asirraa. Eenyu shawwadda. Wallahi ni danda'a sirrii wallahi. Wallahi laazim ni danda'a lubbuu ati kattu barsen fedha wallahi laazim. Asli kiyya dhiirsa kiyya amma natti hin tolu booda kaadha jedhe yena kadhu ofirra. Jedhe. Yaa jaarsa kiyya gurraacha kiyya ka na godhu osoo nan quban qabneef akkanatti duduubaa dhufe. Way miira keessa gala sorry. Oromoo naa kaa. Oromoo akkasi naa kaa rabbi Rabbi jaraa kaa akkana. Kulle kulle kasi jedhe. Kulle. Wanna maali kana jaarsi roozaa jalaa bade keeran dhugaadha. Maal ta'e? Hin bade hin jedhanii. Rakkateeti malee duraanuu jireenya wal fide malee isaan wal jaalatanii ture. Garuu baduun dhugaadha. Hin banne boo hin banne beekaa akkas godhu jiran malee hin banne. Piraankiidha. Ee beekaati hin banne. Mucaan nama baduu jaarsu maallaqa hoyyee mi'eeffate. Isiin amma Ameerikaa deemtee miree erguu dhiisitti. Adeeroo kiyya bara Ameerikaa irra mana gurgurattee dhuftee bara mana harka isa kan ta'e maal taate? Hin banneere. Hin banne hin banne. Walla. Dhugaa rabbi hin banne. Maa akkas yaree uummanni. Ni farda ni kijiba. Yaa boo ati gaaf dulloomtu ijoollee maali gaafa heerumtu ijoollee ofii gadi ilaallate yaa kulletti garaan nan danda'u ijoolleen sitti guuttee si jalaa baddi. As diyyee bara guyyaa 19 geeman qaba koo manna hawwisa kan lubbu. Heerumuu fi rachimaanuu. Wallaahi. Inni nu wajjin qabna. Heeruma fi Somaalee wajjin qaba ammas illee sa'a 2 galgala irraa sa'a 2tti qaba kubbaa dura jechuun sa'a 2. Yoom? Guyyaa 19 guyyaa aladaa jechuun. Viidiyoon si hojjedhuure? Hin hojjetin. Beeksisuma guyyuma san dhuftee naa mana hawwista. Guyyaa san kubbaa jira beektee san dura sa'a 2 duratti tapha eegalla. Ottu kisingii haadha faaxee keessaa baase. Cufi. Eh? Haadha faaxee gifti galaarii kiyya keessaa kisingii baase ottu. Si jala jirti? Eekaa gifti galaarii kiyya keessa haadha faaxeetu jira kisingii. Kisingii 8 kennite 9 kenni keessaa baase. Hayyee siif hin kannade. Ni dhuftaa guyyaa mana hawwista. Akkamitti hin dhufne alaaba yoo seente si waliin seena. Miskiin bicha kiyya naaf guyyaa qiyaamaa ni beektaa waan na mul'achaa jiru. Naaf isii akkana laal shiishaa jannata keessa aarsu wallaa asitti nu gubeeyte. Jannata keessa shishaa miti bar farshoo jira yaani. Boo shiishaa irra kana artist laal artistiin azaaba seenaa mee kiiroo as kana irraa bitanna ibidda irraa bitanneeti akkana shiishaa irra kana bul godhe naaf iti wallaahi as jira. Wallaahi shiishaa asitti nu hin dhugan jedhan. Farshoo asitti nu hin dhugan jedhan asitti illee farshoon dhugu shiishaan dhugu. Dhageesse? Jannata keessa farshoo jira yaa. Ta shishaa sana dhageenye. Shiishaa bar tuffaadha. Tuffaan nuti tolfanna kaa jette. Tuffaan ni jiraame. Tuffaan hin jira. Tuffaan ala dhagawame shishaatti. Achitti nu alaan nu dalaga tuffaa. Tuffaa ummaan jira nan tuffaa irraa tolchina shishaa. Akka ibiddas ni bitanna artiistii irraa bitanna. Ibidda eenyu irraa argifan? Artiistii Warra alaa asirraa. Abbuun zallagaa achi keessa seenaa abbuun zallagaa irraa fudhanna. Rabbi si haa qajeelchu kurre. Wallah abbuun zallagaa irraa fudhanna. Guyyaa meeqaan si hafe? Maan guyyaa 3 har'a maali? Har'a guyyaa maali? Kamis. Kamisa har'i. Saftii alada isne saftii alada galgala. Alada galgala. Eh. Amma waciin baay'isiin kaataraa tana rabbi jedhi qayya kana faa meekaappii faa uffata faa daaba faa waan garagaraa akka taraa dura san waciin baay'isin ishii oma 102 goggoradhu. Wallah asli qayyan qayya bishaaniin dhiqadhee dhaqa. Wallah Eh? bishaaniin dhiqadhe wallah guyyaa san qayyan qayyadhu. Ee kaati wacii baay'iftee booda wanni ati argattu wacii iyyuu sirraan kafal waan ati baafte iyyuu booda hin bootta hin dandeenyu cinqii. Laan baasu walla tana tana waan takka baasu jaarsa illee hin qabaa aruusa illee hin qabaa heerumuuf hin deemaa si galtee du'aa itti naa gootaa asli kiyya. Jaarsatti moo? Ee wallahi biyya irraa itti Waa isin godhanii si jaaladha. Dabarsee sin kenna. Yaa asli kiyya naa sin jee ilmi baafatta rabbii jee qottu. Eessa jira? Ati fuudhu Biyya irraa fidadhe. Haarawaa. Haarawaa haga inni bayyanatu ilmoo lamarraa dhaleetiin gad lakkisa. Haarawaa taanaan rakkoon qabu yoo an umraa dhufellee hin shawwannu. Wallah ati dhufte nagaan ni gahe. Ni wuli kadhuu kanatti jala makka dhaqa salaataa be. Osoo heerumte jalaa naan hattu ati. Wallah si riisii kanan beeku wallahi hedduu si fadha. Wallahi laazim. Anaan gurraacha keessa asluman jaaladha wallahi. Dhiifama naa godha. Waan beekamu ta'eef miti. Wallahi beemasummaa fi midhaan. Wallahi. Akkanatti wallahi asli. Asiin baaroo wajji deemnaa dhufitti abaarri baname. Hoo duudoo asli. Guyyaa tokko illee tuqamnee bara. Asiin karaa Giriik kana baaran deemnee guyyaa 3 qofa achirraan Meeksikoo deemnee Meeksikoodhaan Ameerikaa seen. Jaartillee ni fuuna. Jaartii maal jaartii naa yaa ilmoo akkamitti deemtirree isiin aseettu anaaf si deem. Wallaahu isin ta'e. Isiin bakka nu geenne geennetti birrii nu haa ergitu birrii bira kennee deemna. Amma lafa isii biran kaadhu sheriyaa biran kaadha. Ati seenaa miskiina hin shakkitaa? Laa shakkuu miti jaarsi hiduu hojii deemtee adi kaadhi maal jechuun kofa kana gara galti. Hinaaffaan gara galchiti. Doonii kiyya ergitee kiyya hambiftee adda nu baafti. Wallaas biyya akkasii jaalan nan dhufa waati seenaan deemne wallaa nan dhufa. Ati seenaan deemne anaa dhufee hojii deema. Mee qoy geemii kee kanarra tarreen mari'annaa waan ati argattu irra dhaabannee tilmaama. Hayyee bakka deemaa. Ciao. Naaf guyyaa sana.